Baankii irraammis baankii keessani. Hayyoota wajjiin ooluun hayyuu nama godha. Gaalli bakka oolee fakkaata akkuma jaan, yoo hayyoota wajjiin oolte, yoonii fi warra siistama teeknika beeku wajjiin jiraatte, atis warra siistamaa sanirraa taata. Addunyaa tana Rabbiin addunyaa jechuun tapha jedhe. Tapha kana nama taphachuu beeku wajjii yoo hin taphatin, ati dirratti hafta jechuudha. Ni kufta jechuudha. Hojjechuun bichaan sadarkaa irraan nama hin gahu. Diinagdee akkaataa itti hojjetan keessatti. Wanni bakka irraan nama gahu maali yoo jette, siistama. Warra siistama beekuu fi warra tapha isii beeku wajjii yoo deemte qofa bakka gahuu dandeessa. Hayyoota wajjiin ooluun, warra siistama beeku wajji deemuun abbaa siistama sanii si godha. Warri har'aan tana addunyaa irratti diinagdeen guddate jettanii yaaddan kun irra baay'een isaanii siistama irratti hundaa'aniiti. Siistama kam keessaan jiraa if ilaali. Baankiin ammoo siistamoota jiran keessa kan hundarra guddaadhaatii fi amansiisaadha. Addunyaa tanarra siistamni baankiin qabdu kan waggaa 400 ol ture. Siistamni kun ammoo ka keessa hatuun hin danda'amne, hatamuulleen hin danda'amne. Kottu siistama baankiidhaa kana osoo sheeriin isaas duraan dhumne keessatti hirmaaddoon gaafii obbolummaa, gaafii lammummaadhaa, gaafii namni walii dhaamu sii dhaamu jira. Baankii Raammis ammoo baankii keeti. Laggeen Oromiyaadhaa kan yoo ji'ee yaa'ee biyya teenya bareechu keessaa maqaan kun fudhatame. Bakka Booranaa fi Bareentotti dhalatan. Laga Raammis jechuun. Baankiin Raammis ammoo ummata keenya akkuma bishaan kun yaa'ee biyya guddisu, irraa dhuganii dheebuu nama baasu, ummata keenya dheebuu diinagdee, dheebuu guddinaa, dheebuu sadarkaa takkarra gahuudha, dheebuu tana isaan baasuudhaaf maqaa isaa kanaa wajjin akka wal fakkaatu abdii guddaa qabna. Wanni isiniin jennu, kottaa. Arra eegaluun kortoo takka yeroo eegalan taakka jedhanii eegalan. Yeroo taakka jedhee eegalu namni jalaa hafe immoo nama si dabre dhaqqabuun ni ulfaataa jedhan. Nama si dabre immoo akka itti dhaqqabdu karaa inni deemeen deemtee dhaqqabda malee karaa biraatiin hin ta'u jechuudha. Karaan guddinaa kan addunyaan deemu jirtu kamii beekuun ifiifuu guddinarraa yoon fi ifiifillee ta'uu baatte beeytee du'uu waan fooyyee miti. As dhiyaaddu gara baankii Raammis, siistama akkaataa addunyaan itti guddatte bari, kottu wajjiin hojjenne wajjiin haa guddannuun afeerraa obbolummaadhaati, afeerraa lammummaadhaati. Wanni sii dhaamnu guddaan hiree tana keessaa haftee booda nuun hin booyinii siin jenna. Diinagdee barbaada, mukni ati hin korin hin jirtu, dhagaan ati hin cabsin hin jirtu. Ammoo akkasii miti siistama wanti. Wanti isaa siistama. Siistama kana immoo qorannee qorannee hawaasa keenyaaf as baasuu geenyee jirra. Yeroo as baasnetti immoo hawaasni keenya irratti hirmaatee siistama kana beekee sheerii kana bitachaa jira. Ati keessaa hafuun suma mataa kee miidha waan ta'eef kottaa. Yoo tana dhaabne ta biraatis, yoo hulaa tana banne ta biraatis, yoo hulaa tana banne ta biraatis, siistama hedduu bannee hawaasa keenya hiyyummaa tana keessa haa baasnuun afeeraa keenya. Yoo ati dhufte wanni nuu gootu, ati dhufuu waan takka nuuf godha. Wanni nuu gootu akka siistama kana dafnee finnee siistama biraatis eegallu nu taasisa. Kanaaf wajji ta'uun keenya humna keenya. Wajji ta'uun keenya nuuf cimina. Wajji taanee haa cimnu siin jenna. Kottaa aksiyoona baankii Raammis. Baankiin Raammis magaalaa Finfinneetti waajjira guddaa Booleedhatti qaba. Boolee Mikeel yoo gaafattan waajjira baankii Raammis argachuu dandeessu. Gara kaaniin weebsaayitii keenyarraan, feesbuuka keenyarraan, tiwiitar keenyarraan, akkasuma wantoota adda addaa kan sooshaal miidiyaa irratti itti fayyadamnu hundaanuu ni fayyadamna. Seenaa barbaaddadhaa baankii Raammis jaa, baankii Raammis wajjin haa hojjennu isin hin jenna. Baay'ee galatoomaa, galatoomaa, nuuf jiraadha.